Haaya akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kanaan herreega kutaa 12ffaa yuunit 4 yookaan boqonnaa arfaffaa ilaallaa jechuudha. Boqonnaan arfaffaan introduction to linear programming jedha. Linear programming maal akka ta'e ilaalla jechuudha. Okay, as jalatti maal ilaallaa graphical solution of system of linear inequality. System of linear inequality tokko yoo nuu kenname akkamittiin bifa graafiitiin furuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Sana dura mee linear inequality jechuun maal jechuudha? Linear inequality jechuun that bifa y greater than or mx plus b dhaan y greater than mx plus b dhaan barraa yoo ta'e jechuudha. Yookiin immoo y less than mx plus b dhaan yookiin y greater than or equal mx plus b dhaan yookaan bifa kanaan kan barraa'u yoo ta'e isa kanaan maal jennee waamuu dandeenya jechuudha. Linear inequality kan jennu isa akkasiiti jechuudha. Isa kanaan maal jenna? Linear inequality dha jechuudha. Okay, amma linear inequality kana akkamittiin on the number line yookaan lakkoofsa sarara lakkoofsaa irratti akkamittiin ibsuu dandeenya kan jedhudha jechuudha. Inni kan biraa kan laallu akkamittiin iyyuu number line irratti ibsina. Fakkeenyaaf 7x plus 3 less than 5x plus 9 kana number line irratti ibsi yookaan number line irratti sarara lakkoofsaa irratti kaa'itu nuun jedheeti akkamittiin sarara lakkoofsaa irratti ibsuu dandeenya. Sarara lakkoofsaa irratti ibsuudhaan duratti kana maal gochuu qabna? Solve gochuu qabna yookaan furuu qabna jechuudha. Kanaaf iyyuu kana yeroo funu maal ta'a jechuudha? 7x plus 3 less than 5x plus 9 miti. Isa kana maal goona jechuudha? That 7x isa kana termiiwwan wal fakkaatoo walitti fudhanna jechuudha. Kanaan booda asii 5x qabna miti that isa kana gara kanatti as fudhanna jechuudha. 5x that kanaaf iyyuu minus 5x goona jechuudha. Isa kana yeroo as funu that kana booda 3 immoo that asti dhufti jechuudha. Gara kanatti as dabarti. Termiiwwan wal fakkaataa walitti finna waan ta'eef 3 asti positive waan taateef gara dhuftu maal taate jechuudha. That equal with 9 jennee 3 minus 3 taatee dhufti jechuudha. Kana booda 7 minus 5 meeqadha? 2x ta'a jechuudha. This equal with 9 minus 3 immoo 6 dha jechuudha. Kana booda over 2 goona gamadachuun x qofaatti hambifachuuf jechuudha. Inni kun system of linear inequality. Kun equation wal qixa miti dhiifama. Zaatasti kun less than dha jechuudha. This is less than sign dha jechuudha. Inequality dha waan ta'eef jechuudha. Kana booda inni kun meeqa ta'a jechuudha. Kun kanaan yeroo baree jedhu x kan keenya less than 3 dha jechuudha. Amma x less than 3 kana bifa kamiin number line irratti ibsuu dandeenya kan jedhudha jechuudha. Kan laallu jechuudha. Amma number line keenya qabna yoo ta'e x less than 3 dha miti. That kana jechuun laala asti 0 qabna yoo ta'e jechuudha. Tokko lama and 3 jechuudha. Asti bifa kanaan itti fufaa. Asiin gara kanaan immoo negatiiva tokko negatiiva lama jecha kan itti fufu yoo ta'e jechuudha. Less than 3 dha jechuudha. X kan keenya 3 gadi dha jechuudha. Kanaaf iyyuu 3 gadi akkamittiin ibsina jechuudha. Jalqaba maal goona? Bifa geengoo keenya jechuudha. Isaatti iddoo 3 irra jechuudha. Maal keenya jechuudha? Geengoo keenya jechuudha. As erga keenya booda gara kamittidha? Leezzaanidha. 3 gadi waan ta'eef gara kanatti akkas goona jechuudha. Laala asitti garuu saayiniin keenya yookaan mallattoon as jiru kun jechuudha. Utuu x less than or equal to 3 ta'e immoo maal goona jechuudha. Isa kanasitti hin gurraachisne jechuudha. Inni kun bifa kanaan teessimna jechuudha. Amma garuu akkasitiin kan nuyi keenyeef maaliifidha jechuudha? Less than or equal hin qabu waan ta'eef bifa geengootiin akkasitiin keenyaa jechuudha. Ammas linear inequality kana utuunni number line irratti agarsiisin hin jedha. Kana number line irratti agarsiisuudhaaf jalqaba akkuma beekamu maal gochuu qabna? Furuu qabna jechuudha. Kanaaf iyyuu kollachiin isaanii waliinidha. Kanaafuu jalqabaa furraa jechuudha. Maal jedhaa? 2x minus 3 less than 1 dha jedha. Isa kanaaf iyyuu 2x keenya maal goona? Asii minus 3 qabna. Minus 3 achi geessina jechuudha gara kanatti jechuudha. Gaafas finnee jennu positive taatee jedheeti jechuudha. Kanaaf iyyuu less than 1 asii kun positive taatee dhuftee namti plus maalii ta'a jechuudha? 3 taatee jechuudha. Kana booda 2x less than 4 dha jechuudha. That x keenya qofaatti hambisuudhaaf over 2 goona jechuudha. Kana booda x kan keenya less than 2 taati jechuudha. That tokko kuni tokko kan argannedha. Garuu lama qabna ijaa ta'ee fi asii immoo deebinee isee kana immoo furra jechuudha. That isa inni maal jetti jechuudha? 4x minus 1 inni less greater than or equal to 1 dha jedha. Kanaaf iyyuu asii isa kana ammas akkuma minus 1 qabna. Isa kana gara kanatti as dabarsina jechuudha. 4x greater than or equal to 1 asii kun plus taatee dhuftee inni irra 1 itti daana jechuudha. Kana booda 4x
greater than or equal to 2 ta'a jechuudha. Over 4 goona jechuudha. Over 4 goona jechuudha. Kanaa booda x'n keenya greater than or equal to maal ta'a jechuudha? 1 over 2 ta'a jechuudha. Kanaa booda ilaalaa asitti jechuudha. Number line irratti bifa kanaan qabna yoo ta'e jechuudha. Bifa kanaan qabna yoo ta'e jechuudha. Ilaalaa iddoon kuni 0 dha yoo ta'e 1 2 3 jecha 4 kan itti fufnu yoo ta'e jechuudha. Asiinis akkasumatti -1 -2 -3 jecha kan itti fufnu yoo ta'e jechuudha. Asiinis bifa kanaan kan itti fufnu yoo ta'e jechuudha. That x less than 2 dha gaafa jennu ilaala asidha jechuudha. Less than 2 dha mitiire that iddoo kanadha jechuudha. Kanarra geengoo keenya jechuudha. Less than 2 that bifa kanaan gara kanatti as deebina jechuudha. Inde x immoo greater than or equal to orii qabna jechuudha. That greater than or equal to 1 over 2 dha jechuudha. 1 over 2 jechuun eessadha jechuudha. 0.5 bakka kanadha jechuudha. Kanaafiyyuu x kan keenya asidha jechuudha. Number line irratti bifa kanaan that asirratti bifa geengoo keenya gurraachisna maaliif or equal to qaba waan ta'eef kun immoo greater than dha waan ta'eef gara kanatti deema jechuudha. Kanaaf solution seetii kan yookaan tuutni furmaataa keenya eessa keessatti qofadha jechuudha. Kana keessatti kan argamudha jechuudha. Kanaafiyyuu maal ta'a jechuudha? 1 over 2 keenya 1 over 2 less than or equal to x dha jechuudha. Yookaan ammoo x kan keenya less than 2 ta'a jechuudha. Kana jechuun x eenyu gidduutti argama jechuudha. 1 over 2 dhaa fi 2 gidduutti argama. Inni bifa kanaan immoo number line irratti system of linear inequality bifa kanaan number line irratti agarsiisuu dandeenya jechuudha. Har'aaf nu gahaa viidiyoo kana yoo isinii tole share godhaa, like godhaa.